Egaa hordoftoota keenya, maqaan ilma keenya, maqaan ilma keenya, maqaan ilma keenya. Surprise. Surprise ajaa'ibaati. Na Anaan ganiyaa. ይሄ ነው በቃ ቀጥይበት። ቀጥይ። ቀጥይ። ልትሮጪ ነው እንዴ? በቃ እንቃለት። እኔ የምልሽ ግን እንዴት ነው እኮ Hello, hello, jirra jirtanii qaqalliiwwan keenya kan addunyaa irratti argamtan, kan anaa fi Itaalem nuffii tokko malee viidiyoo keenya ilaaltan, fayyaa jirtanii? Nageenyi Waaqayyoof jaalalli keenya bakkuma jirtanitti isin bira haa ga'u isin jedha. Hordoftoota Didaatiyu, har'a Itaalem biran jira. Egaa Itaalem wanta haaraa finnee dhufne, maqaan ilma keenyaa eenyudha? Ifa isiniif baafnuuf har'a qophii keenya qabannee dhufnee jirra. Kottu Itaalem. Itaalem. Kottu kaayii. ወይ ጉድ! ማይንን ቆሽን Iji namaa akkas hin agarree. Araasidha ani ammaan ni mul'atu. Mee karaa sagantaa keenya, sagantaa ajaa'ibaati. Wanti kun surprise ajaa'ibaatiif hordoftoota keenyaaf qophiin keenya addaa maqaan ilma keenyaa eenyudha? Nama baay'eetu sarara keessatti na gaafachaa jira waan ta'eef, so isa kana ibsuuf dhufne. Dursa kara nageenyatti galseenye. Akkam jirtan mee kabajamtoota hordoftoota Didaatiif? Nagaa keessanii? Ani nagayaa, galata Rabbii. Mee torban akkamitti darbee, jiini akkamitti darbee, guyyaan akkamitti darbee? Ana biratti galata Rabbii waan hundu bareedadha. Baay'ee si yaadanii jiran. Dhugaa Baay'ee si yaadanii jiran. Anillee isin yaadeera. Samoona babbanneerra. Didaanis dhufee hin beeku, samoona dafee dhufu hojiidha, innis busy waan ta'eefu, yaa karaanis xiqqoo waan fagaatu dafee dafee dhufu. Kanaaf addaan babbanneerraa, viidiyoos hojjechaa hin jirru. Mee isin akkam jirtanii? Nagaa keessanii? Ani nagayaa. Kinoo maal nyaata bicaa maal fakka maal kan akkatti bicaa ta'e. Sirraa deemee jira, bareeddee jirta jechuun sitti tolee jira. Ati siifi adda. Ani duraanuu ani nan bareeda, akka ati biiftuu ganamaaf fakkaata akkuma argaa jirtu kana. Dhugaa dubbachuudhaaf nama Biiftuu ganamaaf fakkaata. Of laaleen beeku natti fakkaata. Beeki, beeki, kanaa beeki, biiftuu ganamaaf fakkaata. Anilleen sanuma biiftuu galgalaa fakkaata. Biiftuu galgalaa fakkaata. Biiftuu galgalaa tan fakkaata. Egaa mee akkam jirtanii? Dhugaa dubbachuudhaaf anillee isin yaadeera. Har'a immoo akka tasaa ta'ee Didaan dhufeera, viidiyoo hojjechuu qabna. Daa'imni keenya maqaan isaa eenyu kan jedhu sanii sarara keessaan ijoollee baay'ee na gaafachaa jiran, eenyu jettaniini, maa inni maqaan isaa jedhee. Anillee dhugaa dubbachuudhaaf maqaa kana anu keessaan qabu. Manchaakka jedhe namichi. Hin sobne. No. Maqaa kana wajjumaan jaalannee. Haa ta'u garuu Didaan isa kana yoo murteessu tasa murteessee na rifachiisteerta, dhugaa dubbachuudhaaf miidiyaa irratti yaa ga'u rakkoo hin qabu. Egaa maqaa kana Didaan jaalateera. Anillee jaaladheera garuu. Tasa sitti ta'e. Tasa natti ta'ee, surprise ta'ee, maqaa kana anillee baqa yaanne jechuu danda'a. Garuu mee ilaalla, wayii ilaalla. Maqaan kun hin murtaa'aa hin murtaa'u, mee isin waan jettan ilaalla. Murtaa hin murtaa wanti jedhamu ani jechuudha baafadhee ilma kiyyaaf maqaa ani fedhu, keessi koo kan fedhe baafadhee tan jira. Didaa argaa kee maqaa kana jijjiiru warri naan jettan automatically nan aarsin, dhugaan isin jedha firoota keenya. So maqaa kana baasuun daqiiqaa tokkoon isinii kenna. Like fi share akka nu gootan. Kun like fi share barbaachisa firoota kiyya. Mitiire? Dirqama. Like fi share barbaachisa. So sakandii 5 like duubatti gad deebi'aa, like godhaa. Tokko. Like, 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 like. 2, 3, 4, 5. Like gootanii jirtan. Kanaafuu. Anatu dubbatamuusi. Like godhaa, maqaa kana dafii himi. Like ani baay'ee baay'ee wanni kun surprise natti ta'ee jira. Akkamittiin isaaniif akkam beeksisu, anuu yaada kiyya akkamittiin akka ibsu na rifadheen jira. Firoota kiyya. Maqaan kun eenyudha? Ani hin beeku maqaa san. Anillee maqaan naa qabamaa hin jiru garuu. Naa qabamaa hin jiru. Jaalanneeti miti? Ee, jaalannee. Jaalannee, ani jaaladhee jira. Na jalaa badaa. Haaraa waan ta'eefu maqaan na jalaa na qabachuu hin dandeenye. Maqaa ajaa'ibaati. Maqaa isin jaalattan, dhugaa dubbachuudha. Baay'ee jaalattan. Like godhaa, like warri hin goone like dubbatti deebi'aati godhaa, surprise kana argachuuf. Maqaa kana argachuuf duubatti deebi'aa like godhaa. Like godhaa isin? Ani qalliin akkanaa hin jiru. Qalliin. Warri haaraa taatan immoo subscribe gochaa ta'u. Like achumaan. Eshi, isa kana tole kaa, maqaa hordoftoota keenyaa, maqaan ilma keenyaa. Surprise. Surprise ajaa'ibaati. Maqaan ilma keenyaa Naa Ta'ee jedhama. Naa Ta'ee. Naa Ta'ee. Naa Ta'ee. Naa Ta'ee Diidaa jedhama. Naa Ta'ee jechuun karaa lamaanii nuu ta'ee jira. Waaqa kadhannee ta'u kadhannaa keenya Rabbi nu dhagayeetu jechuudha. Nuuf taasisee jira waan ta'eefu ishee argadheetu, Itaalim argadheetu jechuudha. Nuu ta'ee jira. Rabbi kadhanneetu jechuudha. Nuu ta'ee jira. Kadhannaa keenya dhagayeetoo Rabbi nu taasisee jira. Kanaafuu maqaan ilma keenyaa Naa Ta'ee. Karaa kitaaba qulqulluutiin Naa Ta'ee. Naa ta'a jechuun fayyisuu jechuudha. Isin galee, fayyisuu jechuudha. Karaa kitaaba qulqulluutiin naa ta'a jechuun. Yookaan immoo Naatnaa'el inni jedhamu immoo Rabbi fayyisaadha jechuudha. Kanaafuu Naa Ta'ee karaa lamaa Naa Ta'ee jechuun, naa ta'a jechuun fayyisuu jechuudha. Kanaafuu karaa Oromiffaatti yoo jijjiiru Naa Ta'ee. Nuu ta'ee jira jechuudha. Nuu ta'ee jira. Naa Ta'ee Didaa. Maqaan kun Haadha naa ta'ee. Surprise na godheera dhugaa dubbachuudhaaf, karaa baay'een jechuun an akkamitti matsaafa qulqulluurra jennee akkamitti kitaaba jedhee akkas akkas jedhee tureyyuu garuu Wal qunnama kitaaba qulqulluu wajjin. Wal qunnama. Naa Ta'eenis naaf ta'eera dhugaa dubbachuudhaaf. Siif ta'e? Waan baay'eerraa jechuun bakka waan baay'eerraa naa Rakkoo ta'eera. adda addaa Rakkoo keessa adda addaa dabarree irraa baaneet dhugaa dubbachuudhaaf namni irra rakkataa waan baay'ee garuu kiyya xiqqoo addaayyuu garuu galanni Rabbi galata isaa ta'u, waan baay'ee irraa fayyee yoon isa da'ullee baay'ee baay'ee ulfaataadha iyyuu anaaf. Bu'aa bayii adda addaa Bu'aa keessa bayii adda addaa irraa darbeetan isa argadhe. Kanaafuu Naa Ta'ee jedheera, naataan gaa naataa keenyaa. Naa Ta'ee. Ta'ee Didaa ta'a. Naa Ta'ee Didaan yaa naataas ta'uu hin danda'a jechuudha. Inshaallah. Rakkoo hin qabu. Naataa sanuma. Ati maali, akkuma beekamu Itaalem ulfi ji'a 9 garaatti baachuun baay'ee namatti ulfaata, hin beektan. Ji'a 9 muluu baattetu jechuudha, isa dhummaa Rabbi ishee milkeessatoo isheedhaaf ta'eetoo kadhannaa ni kadhannu niif taasiseetoo Naa Ta'ee jennee, ijoollee namni kamiiyyuu, hordoftoonni hordofaan kamiiyyuu maqaa kana jechuudha hin baafne jechuudha. Maqaa kana jalatti nu barreessitanii jirtan garuu wanni maqaa kana namni nu barreessan jiru ofuma keenyaaf. Naa Ta'ee jennee jirra. Baay'ee baay'ee gammannee jirra. Baay'ee baay'ee ajaa'ibamnee jirra. Maqaan ilma keenyaa isin hunduu yoo yaamtanam Dida akkammee, Naa Ta'ee akkam, fayyumaa, jajjabaatee jira, akkammee naan jedhaa jechuu barbaadetan. Mee wanti ati jettu. Ani waan hin jedhu hin qabu. Maqaa kana. Maali, samuuna kana immoo hin bu'a maali? Ay. Moo Yaa amalumaa? Daa'imti amala osoo hin ta'in daa'imti akkuma dhalateen akkan dhagayeet garaa isaanii hin dhukkuba yeroo baay'ee, amma guyyaa 40 guutuutti wayim amma Guyyaa 45. 45tti garaa isaanii hin dhukkuba xiqqoo, isa xiqqoo hin dhukkuba garuu baay'ee miti. Galanni Rabbi haa ta'u, xiqqoo guyyaa sadanta kana rakkisee ture, amma garuu nagaadha, fayyee jira, hin dhukkubu homaan jedhu. Mee Akkas. Salaam. Kottu mee Salaamii. Salaam. Salaamiin miidiyaa yaa sodaatti Sodaatti. wayii qaanaa jirti. Kaachaa Dhugaa baddee. dubbachuudha garuu maaltu sitti dhaga'ame da'uu keetiif? Dhugaa dubbachuudhaaf waan akkana jedhee ibsuu iyyuu hin qabu. Waan ibsuu hin qabu. Gammachuu baay'ee natti dhaga'ameera. Daa'ima koo yoon ilaalu jechuun ani haadha ta'e jedhee yeroo baay'ee deemi daa'ima kee ilaali yoo naan jedhan nan rifadha. Ani haadha ta'e jedhee. Salaam ni sodaata. Salaam dheechaa jirti. Naa haadha ta'uun baay'ee das nama jedha dhugaa. Sanaan duratti garuu hordoftoota keenya Itaalim amalli gosh nice. Itaalim egaa hordoftoota keenya akkuma beekamu Salaam dhuftee jirti. Salaam biiftuu barii fakkaatti. Fuulli akkuma argaa jirtan. Biiftuu galgalaa fakkaatti. የተሰማሽን ነገርና ደስታውን ሰላም እንደወለደች የተሰማሽን ነገር የተደሰትሽበትን ነገር እስቲ ማለት ቀለል ባለ አሁን ካሜራ የለም ብለሽ አስቢ። የለም እንጂ ካሜራ nama jedhiti nama wajjin yoo haasofte jechuudha. በአማርኛ። በአማርኛ፣ በኦሮምኛ ትችላለሽ? Raasee kaa tol. Egaa akkuma beekamu Maaliif hin dandeenye jedhan isaanuu. Baay'ee gammadee jira egaa. Baay'ee gammadeera. Dura nagaa jedhin malee. Dura nagumaa. Akkam jirtanii jedhin mee. Akkam akkam nagaa jirtanii? Hordoftoota Didaatii. Hordoftoota Didaatiyu. Nagaa jirtanii. እሺ ittaansuudhaan በአማርኛ እሺ። በጣም ደስ ብሎኛል። በተረፈ ያው አክስቶኛለሁ። Akist መሆን ቀላል አይደለም jedheen ilaal wayyaasaa ganama galgala micciti. Dhugaa dubbachuudhaaf Salaamiyyeen baay'ee gammaddeerti garuu mee ishiin ibsitu. እሺ ምንድን ነው የተሰማሽ? እንዴት ነው የተሰማሽ ነገር እንዴት ነው ማለት የተሰማ የምር የተሰማሽ ሰማሽና ስሙን ምን አልሽ? እስኪ ስሙን ዲዳን ያወጣው በእርግጥ ያው ድንገት ነው የተነገረ እና surprise ነው የሆነው። እውነቱን ለመናገር እኔ አልተመቸኝም ማለች። እኔ አልወደደችውም ሰላም። ለምን እንዴት ብዬ ደንግጠናል ሁለታችን። እና ኔራ ግን ከጊዜ በኋላ ያው ከጊዜ በኋላ ስሙን ትርጉሙን ሳቀው ምናምን እኔ ተመችቶኛል። ቀስ እያልኩ ገብቶኛል ሚስጥሩ። ግን እኔ ናትናኤል ብዬ ነበር ያዝኩት። እሱ ደግሞ ናትኤ ብሏል። ያው ናታ ሰላም ደግሞ የራሷ ስም አላት። Father ም እንደዛ ሁሉም የየራሱ ስም አለው። ግን ስም እንግዲህ አለ addunyaa irratti maqaan hin jira ijoollee baay'ee maqaa baay'ee ba'ee fi daa'imti kiyya tokko akkan godhu hin beeku. እሺ እና ተናገሪያ። ይሄ ነው በቃ ቀጥይበት። ቀጥይ። ቀጥይ። ልትሮጪ ነው እንዴ? በቃ እንቃሉት። እኔ የምልሽ ግን እንዴት ነው ቆይ ሁሌም ቪዲዮ እየሰራሽ እንዴት ነው ቆይ የምትፈሪው? በፊት ይሻለኝ ነበር። አሁን በጣም ነው የማፍረው። ሁሌም እንደሰራሽ ነው እና ምን ላበላቦች ተጨናነቅሽ? ሰላሜ ለምረት ትጨናነቂ ፈታ ዘና በይ። YouTuber ኦቻችን በጣም ነው የሚወዱሽ። ለማንኛውም አጠር ባለ ነገር ደስ ብሎኛል ምናምን ብለሽ በቃ ችግር የለም። እየቆጠረ ነው። እሺ በጣም ደስ ብሎኛል። ያው ስሙም ይሁን እንግዲህ እናንተ እንግዲህ ደስ ካላችሁ እኔንም ደስ ይለኛል። በቃ በሁሉም ነገር ደስ ብሎኛል። ደስተኛ ነኝ። ደስተኛ ናት በሰላም ስለወለደች እኮ አለች እኮ እሱንማ ብላለች። ችግር የለም። Anyways, hordoftoota Diidaatiyu yaadni keenya har'a qabannee dhufne egaa asumarratti dhaabbata. Isin hunduu akka gammaddan, akka ittiin bohaartan, akka ittiin ajaa'ibamtan nan beeka. Anilleen baay'ee jaaladheetan itti gadi bu'eetan ijoollee. Isin gadi itti gadi bu'eetan maqaa kana laalee baay'ee gammadee jira firoota kiyya. Didaan waan ofiisaatii baasee baay'ee gammadeera dhugaa dubbachuudhaaf. Mucaan dhiiraa miti. Mucaan dhiira waan ta'eef jechuudha. Abbaatu Garuu baasee dubara yoo dubartii yoon ta'e ani hin baaftan. Yoon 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 yoo dees Kophaa kiyyan baasaa gisee isaan isin na qarqaartanii rakkoo hin qabu. Waaqatu beekaa kana Didaa baasee siyaa ta'u siyaa milkaa'u jedheeniira. Naa ta'e. Homaan jedhu. Abbaa naa ta'e naan jedha. Abbaa naa ta'e. Ammaan booda Didittiin jechuudha dargaggoon jedhamu. Obbo Diidhaa yookaan immoo Atoo Diidhaa. Atoo Diidhaa dhagaa duraanuu. Isheen immoo maal jedhaa Addee Itaalem Wayizaroo Itaalem. Wayizaroo Itaalem Addee Itaalem. Addee shamarree የለም. Gahee bakka. Isa kana hordoftoota Didaa Tube wanti har'a qabannee dhufne kana baay'ee akka gammaddan abdiin qaba. Egaa qophiin keenya, sagantaan keenya har'a qabannee dhufne asumarratti dhaabbatamee jira. Wanti kun like fi share barbaachisa. Surprise waan ta'eefu. So kanan isin jedha. Kanan isin jedha, nagaan nu ta'a. Barri sarara keessaan ana argachuu hin dandeessee, Didaa argachaa jirtanii. Moobaayiliin ishii cabee jira amma agan si bitutti. Haga naa bitamutti gaa Didaadhaan na argattanii isaan nagaanaa jedha. Nagaan naa ta'a, baay'een isin jaaladha. Hundi keessanuu baay'ee baay'ee isin jaaladha. Waan hin jedhu hin qabu, nagaan nu Warreen ta'a. chaanaalii Like, share, subscribe gochaa gochuudhaan akka hin irraanfanne. nu waliin ta'a. Torban torban gaarii haa ta'u, guyyaan guyyaa gaarii haa ta'u, halkan halkan gaarii haa ta'u, horaa bulaayi, nagaan naa jedha.